Ramadaanni baatiin Shawwaal dhalatuudhani Ramadaanni goolabama. Man barnoonni Ramadaanaa, leenjiin Ramadaanaa ta baatii takkaa yoggaa Shawwaal, baatiin Shawwaal dhaabbatte achi goolamna. وقد علمنا أن هلال رمضان يثبت بشهادة المسلم العادل. كتاب خليخ ستي واني دبرسي باتي رمضان نمي توكو عادل، namni waajiba Rabbii jabeessu, hayyakki gurguddaan isarraa mul'atiin hawaasa keessatti, namni sun Ramadaana baatii arge yoo jee, baatiin Ramadaanaa namuma tokkoon qeebalamtii jenne. Kalee akkas haasoyne, namni kalee na wajji jiru yoo jiraate. ولكن لا يقبل في هلال شوال. Ammoo baatii Shawwaal keessatti ragaan nama tokkoon qeebalamu. Ta furiinsaa tana baatii Shawwaal namni tokko fiigaa dhufee an argee yoo jeen qeebalamu. إلا بشهادة رجلين عدلين. Namni lama baatii Shawwaal arge jee, namni caadilli nama lama ragaa bahu qabaa furiinsa irratti. Guyyaa eegalan Ramadaanni waajiba Rabbii ta'eef malee warra Rabbi ulfeeyse irratti ulfaataadha beek. Warra ulfaadhu irra jiratti ulfaata. وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين. Namoonni soomanan beeyne, ka salaatan beeyne, ka salawaatan beeyne, gaafin isaa maal ture ni beeyta? Aboo, wanni biroollee nagayuma, nyaata dhiisuun kunillee nagayuma, ka bishaan hin dhandhamne akkamitti guyyaa ooltanii je'ame bar. Warri akkas ja'a barbaaba, warri akkas jee bar warra Islaama beeku kanaami, ka Islaamatti guddate, ka wajjiin galgalaa tooraraa, guyyaa ganamee wajji dalagaa guddanni kanaami. Warri sun warri beeytaami, warri warratti gariiba agabuu oolulleen akka wayyaa odo bishaan hin dhandhamne ooluun warra biratti gariiba. Warri akka ijoollee dheengeedha bishaan liqimsaa yaa hogga deemuun hoddaan harkaa qaba. Kaan takkaa borsaa keessaa qaba, bishaan liqimsaa, akka dheengee ijoollee bishaan liqimsaa warra deemu. Kana naafi ati gammachuun itti seenna, yoom nuu gayaa gammadaadha. Alhamdulillah, هذا نعمة من الله. Waan nyaata si dhoorku, ka dhugaatii si dhoorku, ka warra kan kee halaalirraa guyyaa fagaadhu siin jiru kana kanaafi gammadaadhaa simatuun qooda Rabbii keenyaati subhaanahu. Ammoo yoggaa itti seenuu deeman xiqqoo ni ulfaata. Kanaafu ragaa namni tokkollee ni taya. Hoggaa irraa bahuu deeman ammoo akka namoonni tokko tokko tooftaa godhee keessaa baana jechuuf hin taane, ragaa namni lama jabaan baatii Shawwaalaa ija teenyaan agarre namni lama kajuu ragaa bahuu qaba. Nam tokko yoo ta'e achuma hafa ragaansaa odoo dhugaan argeestu. Akkana jedhaniintu. قال ابن عبد البر رحمه الله: أجمع العلماء. علماء الإسلام وليف قال تكا في قدا في بيخا في جبا في لافن على أنه لا تقبل في شهادة الشوال في الفطر إلا رجلان عدلان. شوال كذت إذا فرو خيزت نما لما ججبا عادلة همالي باتي أرجي يوجين كيبلا موجان. هن علماء الإسلام مرمين كبان جوان كان الرد. وقال الترمذي رحمه الله: ولم يختلف أهل العلم في الإفطار. مرمين كبان وري علمي دا وري هيوني بيكم سا أنه لا يقبل فيه إلا شهادة رجلين. Furiinsa keeysatti nama lama malee hin qeebalu. Nama lama caadila baatii nuu ijaan arge ju'u malee hin qeebalamu. Ramadaana qeebaluu keessatti yoo maal jenneen, nama tokko caadilli dhufee ragaa baanaan jenneeni duuba. وقال ابن قدامة في المغني أنه لا يقبل في هلال الشوال إلا شهادة اثنين عدلين في قول الفقهاء جميعهم. أبا ثوري جاني sheeyticha tokko malee sheekonni jiruun duniyaa tun oomishte durirraa ilaa har'atti baatii furiinsaa nama lama malee hin qeebalamu. Namni tokko yoo arge jees hin qeebalamu. والدليل حديث ربعي بن حراش عن بعض أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. رقان حديث ربعي بن حراش كان قال: أصبح الناس، أمنني بريسفة، لتمام 30 يوما. Guyyaa 30 Ramadaana 30 ummanni bariisifate. Ramadaanni 30 ummanni soomana ofiitti hidhee bariisifate. فجاء أعرابيان. Ummanni warra gammoojjii namni lama, horsiisee bularraa namni lama dhufan. فشهدا, ragaa bayan. Nabi bira dhufan warri gammoojjii. Warri gammoojjii aanan dhuga. Hedduu ijji isaa bunaa fi shaayii fi caatiidhaan ijji hin golombanne, warra aanan dhugu, ijji isaa bareedaadha duuba. Akkasii bar ayliin silleensaa fi beek hanqinni biroo haanuma jiraatu malee. Nami lama warri gammoojjii dhufanii nabi bira ragaa bahan, annahumaa ahallaahu bil amsi, eda baatii ija teenya hin garre jedhan. Fa'amara Rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam an yufxiruu, furaa je'ee labse nabiin sallallahu alaihi wasallam. Namni lamaan kun dhufee hogga nabi biraan ragaa bahe, furaa je'ee labse nabi sallallahu alaihi wasallam. Boru immoo boru iida gama dirree iidaa akka bayan, sa'aan amma turree sa'aa yeroo iida itti salaatanis waan hin ta'iniif, yeroon kun furaa, iida boru ganama bayaa jee nabi sallallahu alaihi wasallam. Ragaan kanaa nama lama qeebale nabiin sallallahu alaihi wasallam. وقال الشيخ ابن عثيمين رحمه الله في الشرح الممتع: ومن انفرد برؤية هلال شوال. ابن عثيمين أكرج رحمه الله، شيخ مقا زمن مراسة در آخرة ميخون خنو تسي جان أقرر، عالم بي سعودي، عالم جبادة، ربي رحمة إساها قدو. Maal jee? Namni baatii Shawwaal kophaasaa arge، فإنه يصوم ولا يفطر برؤيته. Ummataa miti, inninuu furuun qabu, soomanuu qabaa jee matuma isaatiifuu. Akkana akkanaabi ragaa nama tokko of biratti yoo harkate malee, ummataami inninuu abbichummaan baatii argeehu. Maal jenne? Baatii Ramadaana irratti namni baatii ufii argee qaadiin irraa qeebaluu dide akkam ta'a jenne? Soomana jenne. Dhokateetuma soomanee mana haajii bullee malee afaan lama sin ta'in jee afaan isaa haxaawwatee soomanatti hidha. Ammoo soomana qabna jee qoma dhiibee alan deddeemu moo? Akkana kun dubbi barbaad jedhaniini. Akkana dubbi barbaad manni karaa keessa jedhan, dubbi barbaad manumaa'u karaa keessa ijaarata. Maali? Mana kiyyamaatu jechuuf deema. Beek, zabana karaa makiinaa akkatti hin jirre, ummanni Rasuul nagayaan biyya fi taa'u, dubbi barbaad manni isaa karaa keessa jedhan. Dubbi kadhaate soomana qabna jedhanii qoma dhiibuun hin ta'u. Namni kophaa Ramadaana ijaan baatii arge, qaadiin dhaabbi nurraa hin taane, dubbiin kun dhaabi nurraa je'eeni irraa qeebaluu dide, ufii haa soomanuu. Digalee afaan isaa ziibbaa godhuu qaba. Kun immoo ka Ramadaanaa kun saniin adda adda. Ka furiinsaa kun baatii argee nama biroo ragaan ni dhabame isa malee, inninuu mataa isaatiifuu furuun qabu, soomanuu qabaa. لأن هلال شوال لا يثبت شرعا إلا بشاهدين عدلين. Ramadaana hiikuudhaaf namni lama ka amaanaa qabu baatii argee jedhee ragaa bahuu qaba. Waan sun hin jirreef، فلذا يلزمه الصوم، soomanni isarra dirqama، مع أنه رآه، وهذا من باب الاحتياط jee sheeyni رحمه الله. Ihtiyaataaf jenne. Ihtiyaata jechuun waan tokko qaroommatuu jechuudha, akka dogoggorarran buune uf eeggannaa taasisuu jechuudha. فنكون قد احتطنا في الصوم، soomana qeebaluu keettillee uf eeggannaa taasifne, furiinsa keeysattillee uf eeggannaa taasifnaa je. Hammi kun darsii kalirraa hafe. فإذا أردت أن تنال شرف الانتساب لهذه المدرسة العظيمة، ulfina madrasaa soomanaa tanatti, manbarnoota soomanaa kanatti galmeeffamuu yoo feete, ulfina kana argachuun qabaa. Ulfina kana argachuu yoo barbaadde, manbarnoota Ramadaanaa kana galmaaweetiin ulfina arkadha jechuu yoo barbaadde، فيجب أن تتوفر فيك شروط الانتساب، ulaagaalee mana barnoota Ramadaanatti si galmeessiftu ulaagaalee san guutuu qabda. Dura manni barnootaa hundi ulaagaalee mataa isaa qaba, akkaataa itti galmeessus ta'e, akkaataa itti barsiisus ta'e. Man barnoonni Ramadaanas ulaagaa isaa qaba. Yoo mana kana galmooytee mana kana barachuu ka barbaaddu taate, ulaagaa guutuu qabda. Ulaagaan sun maali yoo jette، سأقول لك، siinin ja'a ja'a, abbaa kitaabaa ja'anaami. Yoo ulaagaan sun maali ka jettu taate, fasliin amma itti deemnu tana qaceelloon naa dhaggeeffadhuu ja. Ulaagaan mana kana galmooytee miseensa barataa man barnoota Ramadaanaa tahuu yoo barbaadde, ulaagaa sirraa feesiftu akka asii gadi dhufu kanatti akka gaarii jala hordofii jaatu. يشترط في التقدم لهذه المدرسة سبعة شروط. Dura madrasuma kana galmaa'uudhaaf, madrasaa Ramadaanaa kana galmaa'uudhaaf ulaagaa torba si feeysan. Waa torba guutuu qabda. Waa torban san guuttettee dhufta galmeedhaaf. Akkanuma fiigaa dhufuun hin ta'u. Proogiraami waa torba guuttattee mana kana galmaa'uu dandeessa. Man barnoota maqaan isaa Ramadaana jaaniin kana duuba. Way, waa ajaa'ibni nu qabate. Maali ulaagaan duraa? An yakuuna muslimaa. Namtichi man barnoota Ramadaanatti galmaa'uu deemu kun ulaagaan duraa inni Islaama ta'uudha. Muslima ta'uudha. Nama muslimaatu soomanaami jedhan. Muslima ta'uudha. Takka takkaan laalla, amma biruman dabra. Kalamaanii caaqilan, nama aqlii qabu ta'uudha. Maraataa ta'uu hin qabu. Nama fayyaa qabu. Ka fayyaa aqliin isaa guutuudha ta'uu qaba. Sadaffaan baaligan, nama dirqama amantii fudhachuu gahe. Daa'imummaa keessaa bahee dirqama amantii fudhatuu nama gahe ta'uu qaba. Nama salaanni irra wajjabe, nama soomanni dirqama irratti tahe darajaa san ga'uu qaba. Afraffaan sahiihan, nama fayyaa qabu ta'uu qaba. Fayyaa qabaatu qaba namtichi kun. Namni man barnoota kana galmaa'u fayyaa qabaatuudha qaba. Dhukkubarraa, dhukkuba soomana kana isa dadhabsisu yoo soomana wajji wal faalleessurraa fayyaa ta'uudha qaba. Meeqa jenne? Afraffaan maal ta'uudha jenne? Fayyaa qabaatuudha qaba. Shanaffaan muqiiman, nama biyya jiru ta'uu qaba. Musaafirri madrasaa kanatti galmaa'uu hin danda'u. Gara kanaafi namni imala jiru madrasaa kanatti hin galmaa'u. Nama biyya jiru ta'uu qaba. Nama biyya isaa jiru. Yoommoo namni mana kana galmaa'uu deemu dubartii ta'e, ulaagaa lama dabalata tareefu tanarratti. Yoo namni asi galmaa'uu deemu kun dubartii kataatu taate, ulaagaa reefuu tun akkuma jiru taate waa lama dabalata. Maali sun? Xaaharaa sunnaa baatitti maal janiini dubartitti dhufu, xurii jettus ati akkuma feete yaami. Xurii ji'aatis numa jedhaniini, sunnaas ni jedhaniini, biyyi maquma itti babbaafatu qaba namuu. Maqaa isii ka dhugaa san namni immoo adabaaf sodaate duuba. Kana wakkalaami adabaaf ju'uu sodaate, wanni maqaa numa qabdii bar. Afaanitti xiqqoo nama ulfaatte. Arabni immoo sodaan qabu, ajaa'ib Rabbii kana numa ajaa'atu. Sheek Kamaal tokko, Rabbi rahmata isaa haa godhu, Jabuutii qaraa isaa ture, ni aakhirame, Rabbi rahmata haa godhu. Maal jee guyyaa tokko, mee afaan qaanyii hin qabneen dubbanna jeeti, afaan Arabaatiin waan san jee duuba. Leanna waan Arabni sodaatu numa jaatu. Akkana wakkanaafi numa jaatu. Numa jaan. Anillee yeroo an mirqaane nin jaa, laakiin har'aan juummoon. Akkana wakkanaafi har'aan illeen hin jiru. Dhiiga maal jedhani, xurii jettus uma feeti, sunnaa jettus, waan baatitti dubartitti dhufu sanirraa qulqullii ta'uu. Meeqa ta'e amma akka dubartitti? Ja'a. Torbaffaan dayiinsarraa qulqullii ta'uu jechuudha. Dubartiin deeyse man barnoota kana galmaa'uu hin dandeessu. Hamma guyyaa 40 guuttutti jechuudha. Dubartiin xuriin sunnaa sun itti jirtu hamma xaaharattutti, hanga xaaharattutti beek, hanga xaaharattutti mana kanatti galmaa'uu hin dandeessu. Li'annahu soomanni irra hin jiru jechuudha. Har'aaf soomanuu hin dandeessu, guyyaa immoo achi keessaa baate qadaa kafalti jechuudha. Waa meeqa amma? Akka dubartii yoo ta'e torba, akka dhiiraa yoo taate immoo shan jechuudha. Ulaagaa hamma kana guuttatanii man barnoota kana galmaawan. Yoo takka takkaan laalle, sharxu haadhihi shuruux, ulaagaalee tana xiqqishoo bal'ifnee, zeenaa bazirzirin jedhanii gizee garii akkanuma kanaafi, yoo xiqqishoo adda babaafne, waan kana haqaarrii sanirraa, matootii sanirraa adda babaafnee laalle, ulaagan duraa an yakuuna muslimanii jen, namni kun Islaama ta'uu qabaa jen. Li'anna nidaa'a fi qawlillaahi ta'aalaa, lallabumti Rabbiin keenya lallabeeyu, yaa ayyuha alladhiina aamanuu kutiba alaykum siyaamu kamaa kutiba ala alladhiina min qablikum. Labsumti hogga Rabbi biraa taasifamte, yaa warra amantan, yaa mu'mintoota ja'amee dhufe labsiin duuba. Kana waggadaami eenyu laalchisa labsiin sun? Warra amane laalchisa jechuudha. Hogguma labsamu akkasiin labsame jechuudha. Yaa warra amantan, Ramadaanni dirqama isinirratti godhame jedhame. Muwajjahuun lilmu'miniin. Kallattiidhaan labsiin tun nama Rabbitti amane, kan Nabi Muhammad ergaa ta'utti amane, kan Qur'aanni kalaama Rabbii ta'utti amane, nama sallaala jechuu. Labsiin hogguma duraatuu dur. ولأن هذه المدرسة مدرسة الصيام من برنوني رمضان خن لا يصح أن يدخلها كافرون نمني كافرة من برنوتا خنا سينون دندو لأن الكفر مانع من قبول الأعمال كفرين دلقان نما تكا قيبلمو دوركتية إنما يتقبل الله من المتقين نما كافراتك hujiin Rabbi biratti waan irraan qeebalamneef madrasaan soomanaa tanaaf nama muslimaa malee hin qeeballeeya. ولذا قال الله سبحانه وتعالى ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين. بيس ربين أنبيوتا دريتيس قول نبي محمد تيس قول yoo akhi nama Rabbitti qindeesse anbiyaa waan sanillee qabu dalagaa isaanillee mi nama biroo keessan gorsuu deema. Yoo akhi namaa Rabbitti waa sharraysiifte Rabbi bira waa fidde dalagaan tantee ni baddii jechuu Rabbi subhaanahu wa ta'ala ambiyoota nuu je'e nama birootii mi jechuudha. Tanaaf namni mana kana seenu bilaash laffa'uun hin jiru, bilaash agabuu ooluun hin jiru, bilaash rakkatuu waan hin jirreef dura muslima tahu qabaa jedhan duuba. وما منعهم أن تقبل منهم نفقاتهم إلا أنهم كفروا بالله وبرسوله. Wanni sadaqaan isaanii akka hin qeebalamne taasise isaantu Rabbii fi Rasuulatti kafaree jee Rabbiin ummata tokko hoggaa dubbatu. قال الشيخ ابن عثيمين رحمه الله فإن كانت النفقات ونفعها متعدد خصدقان يواو خنان خمو سوامني isilleen silaa kennaan eenyuuf bar kennaa hogga jedhan ka kennatuu fi ka fudhatuu jira jechuudha. Kana moo kanaami kennaan akkas kennaa fi fudhataa jira. Sadaqaan silaa nama birootiif kennan tunuu eega qeebalamuu didde, wanni inni kophaa dhunfaa ufiitiin dalagu faan qeebalamuu dhabuun irra jabaadha je'e duuba. Idhan falkaafiru laa yalzamuhu sawmun. Nama kaafiraa tokko soomanni isa hin laalchisu. Bima'naa annahu laa yukhaaxabu. Li'annahu lallabumti Rabbi biraa dhufeehu isa hin laalchifne. Walaa yasihu minhu sawmuhu. Illaa ba'da an yuhaqqiqa asla addiini wa huwa attawhiid. Eega tokkichummaa Rabbii ragaa bahee, haga haqaan gabbarame Allaah malee hin jiru je'ee bu'ura kana qulfii, miftaaha, Islaamummaan seenan kana hulaa banate booda soomanni irratti dirqama tahaaya. Falkaafiru laa yu'taddu bisawmihi. Soomana qofalleemi. Walaa yu'taddu bixaa'atihi. Waan birollee waan kheyriidhaa. Nabi Muhammad gaafatan sallallahu aleyhi wasallam, yaa ergamaa Rabbii, duuba namni hin amanin kunis kunoo kheyrii hedduu dalaga. Kheyriin bar naa fi ati qofaa mi kheyrii ka dalagu. Kheyrii bar namuu ni dalaga bar baabaa kiyya. Tola ooltummas haa ta'u hujiilee adda addaa hujii Rabbiin jaalatu tana namni hundi ni dalagatu. Mee duuba namni kun akkam tahaa jedhanii Nabi gaafatan sallallahu aleyhi wasallam. Nabi Muhammad akki jedhe sallallahu aleyhi wasallam. Namni muslima hin ta'in tokko, namni kaafiraa tokko ka'ee yoo dalagaa takka kheyrii hujii Rabbiin jaalatu takka hojjate, ujriya bihaa fi duniyaa, Rabbiin duniyumarra kafaltii isaa kennaaf jedhu. Hujiin kafaltii irraa qullaan jirtu beeki Rabbi bira, Rabbi bira bilaash hin jiru beeki. Rabbi bira bilaash hin jiru. Rabbiif hojjettee waan Rabbiin jaalatu hojjette abadan qullaan galtu. Duniyaa irratti Rabbiin kafalaaf jedhu. Li'annahu aakhirat dabruu dalagaa tana sawaabni aakhiraa qeebalamuu wanni dhoorke namtichi kun waan Rabbitti hin amaniniif duuba. Adiyyi ibnu Haatim Nabi Muhammad gaafate sallallahu alaihi wasallam, yaa ergamaa Rabbii, ara'ayta ashiyaa ata'abbadu bihaa fil jaahiliyyaa, waan hin gaafa wallaalaa dalagaa ture yaa ergamaa Rabbii, gabra bilisoomsus tahee nama gargaarus tahee keessummaa jabeessus tahee waa hedduun dalagaa ture, hujii amma isin islaama keessatti dalaydan tana dalagaatin ture, mee hujumti tiyya sun akkam taate naa himi yaa ergamaa Rabbii jedhe. Ni islaamowe beeki namni kun. Aslamta Nabi alayhi salaatu wassalaam hujii tantee ta duraan dalayde san wajjuma islaamoyte jeen Nabiin sallallahu alayhi wasallam. Li'annahu yoggaa kheyrii guddoo takka nam tokko dalagaa ture yoo islaamawe Rabbiin waan san ni galmeeysaaf jaan. Ta dabarte san illee duraan balleeysuu jaan. Akkas jedhaniini. فإن أسلم أثناء الشهر eeguma ramadaana kana soomannee walakkaa geenye namtichi tokko ka'ee yoo islaamawe. Wajaba alayhi an yasuuma maa baqiya, guyyaa 15n hafe yoo kurna hafe islaama wajji soomanaa. Walaa yajibu alayhi qadaa'u maa madaa, ka dabre qadaan isaan laalchisu. Yaa sharxumtii soomanni nama wajjabuutu maal jenne? Ta duraa islaama ta'uudha jechuu. Duuba namtichi kun eeguma guyyaa soomanni 20 ga'ee namni tokko islaama baranallee akkas Rabbi nuu godhuu Rabbi irraa kajeella. Guyyaa kurna hafeni soomanaa, 20ni hafe isan laalchisu, duuba irrattuu wajjabneehu jechuudha, qadalleen qabu jechuu ta'e. In aslama ghayrul muslimi, namni muslimaan ta'in tokko ka duraan muslimaan ta'in ka'ee guyyaa keessaa yoo islaama, falaa yalzamuhu qadaa'u maa faatahu qabla islaamihi, waan odon islaamawin dura dabre qadaa shari'aan isan gaafattu. Yaa salaatas tahee, soomanas tahee, zakallee tahee, waan tokkorraan gaafatamu. Yaa waan eega islaamaweeti jechuudha, waan eega islaamaweeti irraa dirqama fudhata jechuudha. Ala arraaji hattaa wa in aslama fi athnaa'i shahri Ramadaan, walakkaa baatii Ramadaanaatti illee haa islaamawu. Silaa Ramadaanni wayi dhume hin dhumne, walakkatti islaamawu, walakkaan dabre isan laalchisu, walakkaa hafee soomana jechuudha. قل للذين كفر، وهو قول مالك والشافعي وأصحاب الرأي وغيرهم. علماء الدون شافعي استي، مالك استي، فتوى خن الرجلان. لقول الله سبحانه وتعالى: قل للذين كفروا إن ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف. Yoo isaan badirraa dhoorkaman waan dabre Rabbiin dhiifama isaanii godheeya, isaan hin gaafatu jechuu. وهذا من لطفه سبحانه وتعالى. وعن عمرو بن العاص رضي الله عنه قال: لما ألقى الله في قلب الإسلام. عمرو بن العاص كرجي حديث نخني خنا غرغار وقم ربي إسلام ما قلبي تي خيس الدربي إسلامه فدي. أتيت النبي صلى الله عليه وسلم، نبي محمد تدفه، ليبايعني، أكا إسلام مرتي أهدينا قل نبي تدفه. فبسط يده إلي، نبي هركسانته هيتأتيجي. فقلت: لا يبايع لك. يا حديث قل يا أرقما ربي جيت هركا خيادين فديجي. هاي درمانو أهدي دفهمي، أمو يوغا نبي هركتي هيتأتي هركسان ديفت. نبي مال جيني مال يا عمري مال تاتي جي شرطي دم بربادا جي أرقا ربي أولاغا ويتم بربادا جي. قال: تشترط ماذا؟ مال أولاغا نتي بربادو عمري؟ مال أولاغا؟ مال ونيتي فيد؟ حتى تغفر لي ما تقدم من ذنبي، dilii tiyyarraa waan dabre Rabbiin naaf dhiisa jechuu yoo naa himte malee akkanuma hadiis hin godhu jedhe. Namni waan hogguma amma islaamummaan dhufte badiin sun isa yaachifte. Badiin duraan laaftuu fakkaattu sun hoggaa islaamummaa Rabbiin qalbii isarra fide, yakka saniin akkamittiin Rabbii kiyyan dhihaadhee, waan hin balleesse odoon beeku har'a fafakkeessee nabi ahdii godha jechuun tun qalbii isa rakkifte. Maal jee nabii sallallahu alaihi wasallam? Yaa Amri, amaa calimta anna alhijrata tajubbu maa qablahaa min adhunuub? Sa yaa Amri, atin beeyne ilaa ammatti hanga ammaa siin galle hijraan waan isa duraa dilirraa namarraa kuffisa jechuu? Wa anna alislaama yajubbu maa kaana qablahu min adhunuub, islaamummaan waan isii dura dabre dilirraa namarraa dhiixi, namarraa kuffifti jechuu hin beeyne ilaa ammatti ati yaa Amri jee? Guyyuma islaamoyterraayi waan dabre Rabbiin itti sin gaafatu jechuudha. Waan san booda taakka jedhanii akka ijoollee nama amma ballagee guyyaa kanarraa sii lakkaawama taakka jedhamee. Kheyrii ta'us hamtuu ta'us as booda lakkaawama malee waan islaamummaa islaamoynaan waan san dura dabre Rabbi sii dhiise jeen nabi sallallahu alaihi wasallam. Wanni nabii keenyarrallee sabate sallallahu alaihi wasallam, nama isa bira dhufee islaamawu hedduu ture nabii bira sallallahu alaihi wasallam. Takkaa nabiin nama isa bira dhufee islaamaween aboo soomana dabre kafali, salaata dabre kafali je'ee ka ajaje takkaan agarree jaantu. Waanuma guyyaa islaamawe san boodaatu isa laalchisa je'aniin. Ka duraa ulaagan duraa akkas. الشرط الثاني والثالث، ulaagan lamaanitii fi tasadaffaadha، أن يكون عاقلا، nama aqlii qabu ta'uu qaba. Nama maraataan ta'in ka sammuun isaa fayyaa qabdu ta'uu qaba. Baaligan jenne namni mana kana galmaa'u. Liqawli nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, rufi'a alqalamu an thalathati. Nabi keenya jee sallallahu alaihi wasallam, nama sadii qalamni isaa dhaabbatee, qalamni isaa fuudhamee hin katabuu. Anis sabiyyi, daa'ima, hattaa yaxtalima, hamma bakka dirqama fuudhuudha, dirqama amantii fudhachuu gahuu, daa'ima qalamni hamtuu isaa katabu isarratti hin katabu jee nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa anin naa'imi, nama rafu, hattaa yastayqiza, hamma inni hirribaa dammaqutti. Yaa namni rafu rafutti jira, silaa waan inni balleessullee waan jiru, ammoo hirriballee yoo waa haasawe, hirriballee akka fedhe laatu, qalamni isaa dhaabbataadha hanga inni laanna uf hin beeku. Rabbiin diin hoggaa dirqama namarra godhe, aqlii fayyaa qabdurra godhe. Nama bayyanataa nagayaan taa'u, ka hirribatti hin jirre, ka mugaatii irratti hin jirretti Rabbiin taasise subhaanahu wa ta'aala. Wa anil majnuuni, maraataa qalamni isaa dhaabbate, hattaa yafiiqa, hamma bayfatutti yoo waa fayyutti. Maraatanis akkasii jechuudha. Hadiisa kanarra dhaabbanneeti, namni madrasaa soomanatti galmaa'u nama aqliinsaa fayyaa qabdu tahuu qaba. Nama daa'iman ta'in, haa zamana daa'imummarraa baye, sadarkaa daa'imummaa fixee dirqama amantii fudhachuu gahe wanni jenneef tanaafii jedhan. وهنا مسألة مهمة، gaafii yoo mas'alaa yaachiftu taate takka as jiraa jedha abbaan kitaaba kanaa kun, jazaa Rabbi isaa haa kafalu. Maali gaafii yaachiftuun sun? إذا أفاق أثناء الشهر، maraataan kun, namtichi maraate yeroo dheeraa maraatun ture, soomana baranaa kana hoggaa soomanni walakkaa gahe maraataan kun bayyanate duuba. Akka fedhu qaba Rabbi, waan aqlii isaa hagoogeessan irraa fuudhee maraataan kun fayye duuba. لا يلزم بقضاء ما مضى، maraataan kun guyyuma bayfate kanarraa soomana kana eegala malee soomana dabre qadaan irra hin jiru yaa. لأنه dirqamni Rabbii nama aqlii qaburratti godhame jechuudha. Masalaa hedduu dhokattuuti uf bira katabe. Guyyaa tokko dawaa siin dhabdu. Rabbiin aqlii teenya, Rabbi aqlii teessan isinii haa tiisu duuba. Aqlii fira keetillee tanamuu nama hundaatu Rabbi ni'maa aqlii Rabbi namarraan fudhatin duuba. Wanni aqlii bareedduudhaan jirtu. Rabbi namatti hin fedhini, nam tokko maraatuudhaan ture, eeguma soomanni guyyaa 20 ga'ee bayfate, Rabbi irraa fuudhee fayyise. Guyyaa kurna hafini soomana 20 dabre qadaan irratti hin jiru. وهو قول الشافعي وأحمد، إمام الشافعي، إمام أحمد، وهو الراجح. Irra caalan mas'alaa tana keessatti, faallaan kanallee jiraachuun ni mala, irra caalan mas'alaa tana keessatti jecha amma asirra jaame kanaayo. والراجح hogguma juu jechoonni tokko tokko numa jira jechuu, moggaa dhuufuu fardaati jecha funyaan hin qabatanii jaantu. Dhageessee bi afaan akkasii sigaalan qabu akkanaa hanuma jaanii kanuma kanaafi kanuma jaan baabaa kiyya. Maaliif akkana jenne? Maaliif humaarran jiran jenne? Maaliif? لأنه مرفوع عنه القلم، qalamni namticha kanaa dhaabbate je nabi sallallahu alaihi wasallam. Maaltu rakkatama maree namticha kanarratti? Lammada, لأن العقل مناط التكليف، aqlii qabaatuun dirqamni Rabbi biraa nu kennamu hundi aqlii tana bu'ura godhateeti. Nama aqliin isaa fayyaa qabdutti kenname malee ajajni Rabbi biraa ta'e maraatatti hin kennamne. Kanaafu ajajuma keessa hin jiru namtichi kun jechuudha. Kanuma kalaami wanni akkas jennee tanaaf. Sadaffaan, لأنه لم يثبت أن النبي كلف أحدا من المجنونين بإعادة ولا قضاء. نبي محمد صلى الله عليه وسلم eega islaamummaa ummatatti fide, maraataan gaafa sanis numa jira, takkaa maraataa nabiin qadaa kafalaa, soomana qadaa kafalaa, salaata qadaa kafalaa je'een hin dhageenye. Afraffaan, لأن الأصل براءة الذمة، asliin bu'urri shari'aa islaamaa namni tokko dirqama ba'atuu hin danda'u hanga daliilli dirqama san isa ba'achiisu dhufutti. Yaa nama tokko dirqamarra kaa'uuf daliila fiduu qabdi. Akkanuma dirqama namarra kaa'uun waan hin taaneef namtichi kun qulqulliidha jennaan. فإذا جن الإنسان جميع النهار، yoo nam tokko ka'ee maraate, guyyaa guutuu Ramadaana keessa maraate, hogga dura fajriin bahurraa haga aduun seentutti maraataa ta'e. Aqliin takka uf wallaale. Subhaanallah, Rabbi namatti hin fedhini. Fajrii dura uf wallaale namtichi kun maraataa ta'e hanga ilaa aduun seentutti. Yoo akki kun Rabbi hin fedhini nama mudate maal jedhanii? Falaa yasihu sawmuhu, soomani namticha kanaa sirriidhaami. Himaan nyaanne illee beeka. Eega fajrii dura maraate ilaa aduun seentutti ni hin bayfanneehu namtichi. Eegumaa maghriba bakka furiinsaa kana bayfate namtichi. Soomanni inni guyyaa oole sun hin lakkaawamu. Li'annahu laysa ahlan lil'ibaadaa, namni maraataan ibaadaa godhuun isarraan eegamu, isarrallee hin malu. Wa min sharxil wujuubi, dirqamumti ulaagaan dirqamni Rabbii namarratti dirqama tahuudha fayyaa qabaatuudha. Wa alaa haadhaa fasawmuhu ghayru sahiih, soomanni isaa sirriimi, qadalleen irra hin jiru. Guyyaa san boodaa yoo Rabbi nagaa isa godhe ka san boodaa haa dalaguu yaa. Wa ammaa man kaana yajinnu ahyaanan, namni yeroo takka maraatu, ka torbaan tokko maraatu, guyyaa 2 maraatu, fayyu, guyyaa kaan sahiihumatti deebi'u, ammas guyyaa muraasa booda maraatu, maraatun itti kaatu, fa fil yawmi alladhii yajinnu fiihi, guyyaa maraatun itti kaate, laa yalzamuhu sawm, soomanni isarra hin jiru. Guyyaa immoo fayyaa argate san ni soomana. Namni akkanaa ni jira barbaabaa kiyya. Nama baatiin hoggaa jiini goobana ga'ee fi jiini dhaloota ga'e maraata maraatuma shiifa yaafatuu jira. Hoggaa xiqqoo baatiin daf jette fayya deebi'e, nagumaan dalagata, fayyaa qaba, sahiha, waan dabre san yoo itti himte illee yaadatu. Kuni guyyaa fayyaa qabu irraa lakkaawwate Rabbiin. Guyyaa inni fayyaa dhabe san isaa fayyaa dhoorke, ni dhiiseef. Dhiiroo maraannu malee hamala baasee akkas godhu wayi jiraare? San lakkii, Rabbi nutti hin fedhu inshaallah. Soda Rabbiin nutti hin fedhu inshaallah. Akkas jedhaniin. فإن أفاق المجنون جزءا من النهار، yoo namtichi maraatan bayfate guyyarraa yeroo takka bayfate, sa'aa takka, sa'aa 2 bayfate, dammaqe, soomanni isaa sirrii taya. قال الشافعية وهو قول المجد ابن تيمية رحمه الله أنه لا يصح صومه. إمام الشافعي نكجي رحمه الله، ابن تيمية اللين صومني نما خنا اللين سري دامتي برباچس اللين دامتي جيدو. ولو كان الجنون قليلا، odoo maraatuun sun waa xiqqollee taate, soomana har'aa keessa sa'aa takka uf wallaale yoo sa'aa 2 uf wallaale, san booda bayfate, soomanni isaa ka guyyaa har'aa kun sirriidhaa miti. Akkuma dubartiinuu soomana kana hidhattee eeguma guyyaan waaree kana ga'e yoo zuhrii ga'e, sunnaan reefu jennu sun, xuriin reefu jennu sun itti dhufte, soomanni isii achumaan dhaabbate jechuudha. Le'annoo itti fufuu hin dandeessu. Akkuma san soomana kana hidhatee namni guyyaa keessaa uf wallaale, sa'aa 2, sa'aa 1 uf wallaale, soomanni isarra hin jiruu, kanuma irratti laallee jedhaniin. Walaa qadalleen irratti hin jiruu jedha. Maaliif? Li'annahu laa takliifa alayhi, dirqamni nurra hin jiru. Namni madrasaa soomana galmaa'u aqlii fayyaa qabaatu qaba, sammuunsaa fayyaa qabaattuudha qabdii jenne du. Kuni akkasitu. Hukmu siyaamil mughmaa alayhi, nama gaggabe, yoo nama gaggabe soomanni isaa akkam? Nama uf wallaale. Idaa ughmiya alayhi bihaadisin, namni tokko yoo gaggabe, Rabbi namatti hin fedhini, taateen takka isatti argamtee, rakkoon takka argamtee, rakkoo sanii jecha gaggabe, ow maradin, yoo dhukkubaa jecha gaggabe, ba'ada an tasahara, eeguma hiraabbate, eeguma nagayaan hiraabbate gaggabe namticha. Sababaa kufullee ta'uu mala, sababaa waa isa dha'ullee ta'uu mala, Rabbi nama haasattaru, sababaa dhukkuballee ta'uu. Amriin harka Rabbii keenyaa jirti yaa baabaa kiyya. Hanguma inni gannuu dhiise nagaan bobbaanee galla malee amrii harka Rabbii jirti beek. Namtichi kun eeguma hiraabbate haalli kun isa mudate. Guyyaa guutuu hin bayfanne namtichi kun. Eega hiraabbatee gaggabe guyyaa guutuu hin bayfanne, akkasumaaf. Falaa yasihu sawmuhu, soomana sun sirrii miti jedhan. Maaliif? Li'annahu laysa bicaaqilin, aqliin qabu namtichi kun. Yeroo san aqliin namticha kanaa hin jirtu, soomanni isaa hin jiru. Walaakin yalzimuhu alqadaa'u, kun immoo qadaanii kafalatu. Gaggaba jechuun dhukkuba. Dhukkuba kanarraa wayita fayye soomanaarra isa dabre kana qadaa kafalaa jedhaniin. Li'annahu mukallafun. وهذا قول جمهور العلماء، waliigalli culamaa'idha akkana jaan duuba. Namni gaggabe guyyaa guutuu gaggabaan oole, soomanni har'aa hin jiru. Silaahumallee hin nyaanne beek, hin dhuynellee beek. Soomanni har'aa kun immoo aqlii waan hin jirreef soomanni kun hin jiru, ammoo qadaani kafalaa jaan kun duuba. Maraataa fi kun adda adda duuba. Kanuma kanaafi maraataa maraatoniif gaggaba guyyaa keessaa sababaa dhukkubaati fi sababaa adda addaa dhufe jechuudha. ولو فرض أن الرجل أغمي عليه قبل أذان الفجر، misaaliif sila amma fakkiidhaaf nam tokko azaana fajrii duratti gaggabe، وأفاق بعد طلوع الشمس، eega aduun ol baateeyi bayfate، لصح صومه، soomanni isaa sirriidha jedhan. Fajrii dura gaggabee hoggaa aduun baatu bayfate. Salaanni fajrii sun irratti hin jiru, soomanni immoo sahiiha, ni soomanaaya. Amma gartee laal, فلا تلزمه، أما صلاة الفجر فلا تلزمه على القول الراجح. Irra caalaa jecha ulamaa'itti salaanni subii sun irra hin jiru namtichi gaggabe san. لأنه مر عليه الوقت وهو ليس أهلا للوجوب. Isaa nama waajibni Rabbii isarratti wajjabuu hin dandayin yeroon sun duraa kutte, soomanni sun immoo soomanni isaa sirriidha. Sa'aa muraasa takka gaggabee bayfate jechuudha. Gaggabaa fi maraatuun garaagarummaa qabdi. Nama rafe yoo، حكم صيام النائم، namni tokko hiraabbatee fajrii dura, azaana fajrii dura rafe، ولم يستيقظ، hirriibaan kaane، إلا بعد غروب الشمس، gizuma furiinsaa ka'e. Maali kun? Bismillaahi, numa jira, ni jira, abshir baba, ni jira, ni jira. Waa hundaan dubbadhu jaali karuma kanaaf numa jira. Bee hiraabbateetuma gacciise, furiinsuma kaasan, abbaa maamma maal taatan irra balaan bu'ee jedhanii furiinsuma lafaa ka'e. Namtichi kun soomanni isaa sahiha jedhu. Ni rafee barumaan taane akka gaggabeen adda adda. Maaliif jidduutti silaa kaasuu feetonuma kaa? Namtichi kun hirriibumaa akkana godhe malee soomanni isaa ka guyyaa kanaa kun sahihaa jedhan. لأنه من أهل التكليف، inni warra dirqamni irra jirurraayi. ولم يوجد ما يبطل صومه، wani soomana isaa balleessu waan hin argaminiif soomanni isaa sirriidha, qadaan irratti hin jiru jedhan. Inumaa guyyaa kana nagumaan oolee ugaa inni beeke borumatti hin deebi'in malee, borumatti hin deebi'in malee, har'a kana guyyaan isaaf carruma litoorii jedhii kun. لأنه dheebuu fi beela sin agarre, nagaan rafaa oole. Ammoo namni guyyuu akkas ta'u sun bareedaadha. Salaanni dirqama boo hirriiba namni salaatarraa rafe gizuma lafaa ka'etti haa salaatuu jedhan. Salaata namni irraa rafe gizuma ka'etti salaata san baasuu qaba. Hirriibni kun hirriibuma Rabbiin isarraa beeku. Kana kana qajeelonni naa katabi bakka tan jedhaniituma gara galanii katti deebi'an osoo hin ta'in. Kana kanaafi hirriibuma dhugaa ka Rabbiin irraa beeku. Bar Rabbi ka hojii dalagaa jirru wayi naggaadee seete. Nama tokko, barsiisaa tokko yoo naggaadee tokko ta'in, ka wajji dalagaa jirru Allahatu ka wanni takka isirratti hin dhokannetu. Akkana kanaami dhugaa inni sirraa beeku takka namtichi kun hirriibni eega subii dura lafa dhawe, gizee furiinsaa lafaa ka'e, soomanni isaa tamaam, salaata immoo ni kafala hunda isaatu. لأنه nabiin akki jee صلى الله عليه وسلم, namni rafee salaanni isaa yeruma hirriibaa ka'e jee nabi صلى الله عليه وسلم. Bakka kana waan tokko jira duuba. Namni useetuma halkan kana lulluuqatee hoggaa subiin dhiyaate suwaakkatee hiraabbatee hirriba gawje, ka subiin akka isa dabru beeku, yoon amma ciise subiin na dabraa odo beeku, kun itti gaafatama. Abbuma fedhe hojjetaa haa ta'u, abbu fedhe haa ta'u, yoon daqiiqaa tana gachiise hirribni salaanni kun na dabra jechuu oduma beeku yoo ciise, suni akka nama salaatarraa rafeen ta'u. Sun kun hirriba beekaati. Ammoo rafteetuma salaanni yoo si dabre ni jira, haalli kanaa ilma namaati. Kuni waan filannaa teetitiimi. Hirriba jechuun waan Rabbiin namarratti godhe. Lafaa hoggaa bayfattu salaanni subiin takkaa'u zuhuriin kanuma waqtiin dabre lafaa kaate, waqtiin tee yeruma ol kaate sanitu yeruma sani godhate, yeruma sani salaatu qaba. Silaa dabre galgalumarra buufna yoo jette, siitu baaba biroo uf nagetu. Hogga san bakka biroo siis seene. Akkasi baabaa kiyya wanni ati jette. Wal farqu bayna naa'imi wal mughmaa alayhi. Garaagarummaan namticha gaggabeeti fi namticha rafee kun maali? Ka gaggabe kun usu hin beeku ilaa galgalaati. Maali garaagarummaan jennaan, namtichi rafu kun silaa dammaysanii ni dammaqa. Inni hirribumaa injifate malee silaa dammayse ni dammaqa. Namni gaggabe immoo dammaysitullee hin dammaqu jechuudha. Garaagarummaan sani janiin. إذا بلغ الصغير، مسألة إذا بلغ الصغير، mucaan tokko ka'ee daa'imni ballage، أو أفاق المجنون، takkaa'u maraatan tokko bayfate، أو أسلم الكافر، yoo namni kaafiraa tokko islaamawe، في أثناء الصيام، soomanuma walakkaa ta'ee, soomanuma keeysa mucaan xiqqaan tokko ballage, amanni isaa guute, amata 15 guute, maraatan tokko fayyi, yoo namni musliman ta'in tokko islaamawe soomanuma keeysa، فهل يلزمهم الإمساك والقضاء؟ Jarri kun guyyaa hamma isaanii hafe san nyaataa dhugirraa uf qabanii hanga galgalaa eeggachuun irra dirqama, qadaa yoo kafaluun irra dirqama waanju. الراجح، mas'alaa tana keeysatti irra caalan jechoota culamaa'iidha، أنهم يلزمهم الإمساك دون القضاء. Soomanuma kana yeroo amma nuti jirru tana maraatan tokko dammaqe, bayfate, asirraa ilaa galgalaa akka nama soomanatti uf qabuu qaba. Namni muslimaa tokko, namni tokko ka kaafiraa amma dhufee islaame, ammuma yeroo tana hanga ilaa aduun tun seentutti akkuma nama soomanatti uf eeguu qaba. Mucaan tokko asruma kana, daa'imni tokko bakka dhiiraa ga'ee, bakka ballaqiinsaa ga'ee, bakka dirqama Rabbii fudhachuu ga'e, amma yeroo amma jirru kana jara sadeen kana akkuma nama soomanatti guyyaa hanga hafe kana nyaataa dhuguuf waa hundarraa uf eeganii guyyaa kana xumuruu qaban. Ammoo qadaan irra hin jiru yaa dhannoo durumaanuu irratti wajjabni jara kana qadaan irratti hin jiru, akkana deemuu qabanii jaan. والراجح jaaniin، وهو رواية الإمام أحمد الرا، رواية الإمام أحمد الرا رفته، والشيخ تقي الدين شيخ الإسلام ابن تيمية، وهو مذهب مالك، إمام مالك أكان، لأنهم لا يلزمهم الإمساك في أول النهار. Ganama wanni nyaata dhiiseef jarri kun wanni isanii nyaata dirqawmaatu irra hin jirre. Maraataan gama ganamaa san ifiifuu maraataa maaltu isarra jira? Daa'imni daa'ima maaltu isarra jira? Namtichi kaafiraa kaafira, dirqamni irra hin jiru. Eega amma islaama kanarraa soomana uf qabee, nyaataa dhugirraa uf eegee, ammoo qadaa kafaluun dirqama isaatii miti janiin. ويستحب لولي الصبي أن يأمره بالصيام. Dirqamni sunnaan abbaa ijoolleedhaa, namni ilmaan qabu isaaf sunnaadhaa jedhan. Maal? Ijoollee isaa tana soomana irratti leenjisuun. Daa'imman kana, daa'imni dirqamni irra hin jiru jenneemi, dirqamni soomanaa irra hin jiru bar, waajibummaan irra hin jiru. Ammoo abbaan irra leenjisuu qaba, sunnummaan irra guddisuu qaba. Maaliif? Akka mucaan kun yoo daa'imni kun waan kana aadaa godhatee irra guddatu, akka booda guyyaa keessaa yoggaa guddate haarawatti hin taane. بفعل الصحابة بصبيانهم، saxaabaatu ilmaan fi akkana guddisaa ture. Soomana hiraaba warra wajji kaanee dur soomana nuu hidhanii bar, haada fidanii haada harka hidhanii sii hiinee jedhanii bar, kana wakaraabi nuu hidhaa turanii bar. Keeysan hanguma waareeti jedhanii soomu, waaree hanga gartee sa'a 3 fi hanguma laaqanni, hanguma faxarri nuu qophaa'u. Kanuma kanaafi faxarri nuu jiru yeree kaan namni hiraaba fixe. Kanuma kanaafi hanguma faxarri qophaa'u soomu waaree bar. Maqaanuu abboota keenyaa itti baasee bar, soomana hamma waareetti soomanan jechuu, waareetti akkasii irra nu soomansiisaa turan, irra nu guddisaa turan. Kan keen furamu soomana moggaa takka qabadhu asiin liqimsifaa jedhanii, kanuma kanaafi soomana gamanatti hambifadhu moggumaan liqimsi jedhanii akkasiin liqimsaa turre beek. Kanuma kanaafi miskiina wallaahi hedduu tattaaffii godhan. Rabbi jazaa isaanii haa kafalatu. Maaliif? Mucaan kun soomana kana wajji akka guddatuufi duuba akkasi tattaaffii godhaa. Ilmaan soomana barsiisaa guddise abboonni. Sanuma fidee bara asitti. Sahaaballee waan akkana dalagaa hojjetaa turaniif ijoollee soomana irratti leenjisuun dirqamaa jedhan. Lihadiisi Rubayyi binti Mucawwid قالت: أرسل النبي صلى الله عليه وسلم غداة عاشوراء إلى قرى الأنصار. Ganama barii Ashuuraadha. Ashuuraa jechuun guyyaa kam jedhe? Muharramirraa guyyaa 10 sani. Barii isaan nabiin ganda keessa erge nama aloo aloo jiru kan labsii godhu. Maali labsiinsaa? من أصبح مفطرا, namni soomana hiikee bule jechuun ka soomana niyyatin eda, فليتم بقية صومه, guyyaa hanga isaa hafe haa so akka soomana, guyyaa hanga isaa hafe haa soomanu. Ganama fatare, soomanaan hin bulle, ammuma daqiiqaa labsa kana dhaga irraa eegalee soomana haa itti fufu jee lallabe. ومن أصبح صائما, ammoo namni soomanaan bultan, maasha Allah, tolteehu itti fufaa jee nabiin عليه الصلاة والسلام. Maal jedhan sahaabonni? فكنا نصومه بعد, eega nabiin labsa kana baase soomana kana ni soomanna, ونصوم صبياننا, ijoollee teenyallee ni soomansiifnaa jaantu. Ijoollee dirqamni irra ni jira? Dirqamni irra hin jiru. Maaliif malee? Irra guddisuu fi irra leenjisuuf jedhaniin. ونجعل لهم اللعبة, waan ijoolleen taphattuun tolchinaaf, من العهن, suufa jibruma suufaa babbareedu tanarraa waan ijoolleen taphattuun tolchineefi. فإذا بكى, bar ijoolluma daa'imaa bar, subhaanallah, hoggaa ijoolleen tun nyaataaf booche, أعطيناه, waan taphachiisaniin san itti kenninee, kanaan sossobnee yeroo itti dabarsinee guyyaa akka guyyaa fixu goona jaaddu. Hoggaa inni beelaaf boo'e numa taphachiisan, tapha kanaan shaagalanii heewasanii irraanfachiisan nyaata san ilaa galgalaatiin eeynaa jaaddu. Maaliif kun irra leenjisuuf jedhaniin. Mucaan sun dirqaman qabu, ammoo abbaan isarraa barbaachisaadha, haati ilmoo tana irra leenjisuun jechuudha. Yeroo kanaami ijoollumaan gahin dubra xixiqqaa kana fooxaa matarra kaa'anii, hijaaba kaa'anii fi dubra kana aboo tana xiqqoo maa cinqitan manjuu namni gariin akkas yaabar, xiqqoo tana tun daa'ima maaliif azaa gootan, ufiifu oowwa. Yeroo kanaami namticha kana dubbiin hin galleef. Namni kun irra leenjisu jira ilmoo tana. Ilmoon tun waan har'a irra leenjifamte kana abadan gogaa odo jiidhaan maranii jettee bara Oromoon. Gogaa kana isaa jiidhaan maruu yoo feete akkuma huccuuti, akkuma wayaati. Ammoo torbaan tokko hogga taa'ee booda, torbaan tokko booda khalaas, maruu hin dandeessu gogaa sana. Barsiisni akkasi duba. Salaatas tahee wama hundaa'u daa'imummaan ilmoo qabanii bakka salaataa fiduu fi waan salaataa agarsiisuu fi waan ati hojjettu si wajjiin haati sujuuda jirtu inni addaan lafa tuqee miilaan achi garagala yoo fedhe kana kanaami, maasha Allah, har'aaf garagala malee boruuf waan kana ni beekatu, waan kana yaadata boruuf. Har'a dirqamni irra hin jiru, akka waan aanan wajji luugee itti guddateeti. Wanni kun guyyaa keessaa keessummaa walitti hin ta'an, keessummummaa walitti hin qabantu. Kanaaf akkas goona jedhan. وفي رواية ونصنع لهم اللعبة, waan ijoolleen taphattuun tolchineefi, فنذهب به, deemnaan ilmoo san fuunee uf wajjiin hogga isaan nyaata nu gaafatan wama taphatanii san itti kenninee saniin heewasne, حتى يتموا صومهم, guyyaa isaanii san akka guuttatan goonaa jaaddu. Teenya ijoolleen alhamdulillah soomana irraa dhoorkine dirqiin malee. Soomanaa jennee uun kadhannuu bara waan soomanaa Rabbi nuuf kennee beek. Hoggan nujuu kana ni beeytami, nu jechuu kiyya kana ni beeytami, hawaasa jechuu kiyya, hawaasa Rabbi soomana itti laaffise yoo jedhan hawaasa keenya kana waan si ajaa'ibsirraa. Hawaasa garii salaanni biran laafaadha, soomanuma Rabbi ba'aatti godhe. Maqaan himan gaa beeka akkanumatti haasa. Salaanni soomana namni guddaa kun beela danda'u, namni guddaan ati agarta kun guyyaa ijoollee dirqiin tumnee fursiifnaa bari. Ilaa ammatti nuti ilaa ammaatu huno dhiisin dandeessu si jeesaa jennee ka imimmaan irra yaa'u kan dhoorkina huno ilaa ammatti, ilaa eedaa kanatti. Namni soo salaata dhiisuun hawaasa keenya kana keessatti numa jira, salaata namni dhiisus numa jira. Ammoo namni soomana dhiise fuudhaaf heeruma akka hin qabne beeyta. Namni soomana nyaate, namni intalatti hin kennu irraa isin fuudhuu beeku. Bismillaahi. Ka Ramadaana Rabbiitiin nyaatu moo? Bara akkasii bara baabaa kiyya. A'uuzu billah. Nama Ramadaana Rabbiitiin nyaatu. Hedduu ulfaataadha soomanni tun. Hedduu soomana nu gorsuuf ni hin cinqamani. Soomanaa jechuudhaaf totolfadhaa fa'aa uma yoo jedhan malee waan soomanatti kadhatu ijoollee dirqitti irraa dhorku jira ilaa ammatti. No Siddiiq xiqqaan kunillee nin soomana jeetuma harkaa wal qabna. Ni lola kunis soomanu malee jee booya. Halkuu ni booya. Odon boonye hin bulu. Mee maal soomana amma kun? Akkanuma Rabbi mimooruma keessa kaayita soomanaa tana numa keessa kaayee dhiistan homaatii miti. Akkuma kana salaatallee akkasuma nu keessa haa kaa'u. Aamin jettan moo lamin jettan? Akkasii gaarii. Wama arkaana islaamaa jedhameehu Rabbummaan nu keessa haa kaa'u. Takka takka godhanii taan dhiisuun hin ta'u. Akkana jedhaniin. قال الإمام النووي رحمه الله في هذا الحديث تمرين الصبيان. حديث خوان نبرسيس جولي لينجسو على الطاعات، عبادة ربي رتي جولي لينجسو إرقدسو، وتعويدهم أكا إسان آدا قدأة عبادة آدا قدأة تاسسو، ولكنهم ليسوا مكلفين. مدر كم نرنجرو أباتو برسيسو قبا مالي علمو. ما شاء الله yoo mucaan sun ka'ee isumaa dirqamni irra hin jirre, dirqamni kun hangamin nama dhufallee ni ilaalla yoo Rabbi fedhe. Zamana dirqamni shari'aa irra hin jirre kana keessatti hajjii faa hajje, waan kheyrii takka faa haadha abbaan fuudhanii dalaysiisan, sawaabni sun hin katabamuuf jechuudhaame? Ni katabamaaf dura. Alihaadhaa hajjuun Namittiin takka Nabii deemu sallallaahu aleyhi wa sallam mucaa xiqqaa tokko itti ol qabdee, yaa ergamaa Rabbii, daa'ima kanaaf, daa'ima baattee deemti bar, daa'ima kanaaf hajjiin taatii jennaan, ee ni taatifi atis ajrii qabdaa jeen Nabii sallallaahu aleyhi wa sallam. Daa'imni yoo haadha abbaan hajjeen hajjiin isaa sun hajjiin tamaam. Ammoo yoo eega guddatee Rabbi qabeenya isaa kenne hajjiin isaa itti deebi'uu qaba ammoo. Kana yoo uka fuudhanii maasha Allah si hajjisiisan numa lakkaawwatta hajjii san. Akkuma tayammumaati hanga bishaan dhufutti jechuudha. Yoo immoo Rabbiin horii sii kenne sun achuma dhiiftee hajjii godhuun dirqama keeti jechuudha. Waan nama ajaa'ibu namni dirqamni amantii isarran dhufin kun kheyrii yoo dalage sawaabaan hirkata. Sharrii immoo itti hin katabne Rabbiin. Ijoollee amma 15 gadii jechuudha. Isa ijoolleen ammaa tun duuba amma 10tti sun oota amata 20 fakkaate dhiroo akkam jechuudha. Yoo aqlii irra guddattee namaa raabsuu geessi sun hookanaami. Haa ta'u egaa waan Rabbi irraa fuudhe waan Rabbi irraa dhiise nutillee waan hinaafnu hin qabnu, dubbiin ati gabaabdutti akkasi duuba. Yoo kheyrii dalag kheyriin ni katabamtiif, sharrii immoo itti hin katabamtu Rabbiin irraa dhiise subhaanahu wa ta'ala. ويحصل البلوغ hanga kana irra isin buutin isin irraa dhaaba. ويحصل البلوغ بواحدة من أربع علامات. Afaanuma arabaatiin yaamna waan sanii. Namni tokko ballaghe yoggaa jedhama, ballaghe jechuun bakka dhiiraa gahe jechuudha, bakka dirqama amantiidhaa fudhatu gahe jechuudha. Gabaabsinii afaan Oromoo deebisuuf xiqqishoo yeroo nama gaafata, ni hokkolaati, suma harkaa hokkolaati, ammoo keessumti asii galuutu kan hokkolaami. Namni tokko bakka nama daa'imummarraa nama guddummaa dargaggummaa bakka dirqama fudhatu seenuu milikkata yookaan mallattoon afur yoo isarratti argamte, namni kun gama nama guddatti yookaan dirqama fudhachuudhaa seene ka ja'amu mallattoo afur agarsiisuu qabaa jedhan. Mallattoo afran sanii gad maal jedhamee yaamama? Daa'ima jedhama. Dirqama tokko keessa illee hin jiru. Dirqama shari'aa keessa hin jiru. Akkas jedhaniini. Mee isin sun maali? Ta duraa al-ihtilaamu. Ihtilaama jechuun dubri tokko, daa'imni yoo dhiirti tokko ka daa'imummaa keessa ture manaama rafee isaa dubra kotaasisu argee bishaan irraa bu'e jechuudha. Amma gaa kana isin kun dirqama ta'a beeku. Li'annahu shari'aadha kun. Kanoo kanaafi manaama kana keessatti wal qunnamtii saalaa taasisee bishaan irraa dhangala'e, waan takka inni umrii isaa keessatti hin argin. Arra taakka isaafuu beeki namtichuma kanaafuu. Yoo ha'u intala tanaafuu arra taakka wanni kun. Bishaan akkanumaa qaami nama jiidhu osoo hin ta'in, bishaan ni beeyti, dargaggeessi hundi ni beeka, waan hiikuu hin qaban hin qabu. Bishaan utaalu kan namarraa bu'u, nama kanarraa bu'e duuba. Yoo haa'u intala tanarraa, yoo haa'u mucaa kanarraa. Maal ihtilaama jechuun waan kanatu. Darajaa tana yoggaa gahe ka duraa isa kanaa jedhaniin. Rufi'a alqalamu an thalaasatin ka nabiin hadiisa je. Daa'imni hamma guddatu, hattaa yahtalima, hamma ihtilaama waan jenne san argutti. Namtichi kunillee tafsiira kophaa kenneef, deemnee laalla yoo Rabbi fedhee. Nama rafu hamma inni hirribaa ka'utti, nama maraate hanga fayyutti yaa. Qaala Ibnu Hajar: وقد أجمع العلماء، ulamaa'iin islaamaa walii galan، أن الاحتلام في الرجال والنساء، bishaan reefu jaansan manaaman arguun dhiira ta'ee dubartii ta'ee، يلزم به العبادات، san booda ibaadaan namticha kanarra dirqama achi booda jedhe. Salaanni irra dirqama, soomanni dirqama, والحدود, yoo waa balleesse adabbiin haddiin hundi dirqama nama guddaa keessa seene jechuudha. Wanni ahkaama shari'aa je hundi isarratti deema. Maali je akkas jechuun? وهو إنزال الماء، bishaan utaalu isarraa bu'uudha. سواء كان بجماع، qunnamtii taasisus qunnamtii taasisuu baatus, akka manaamaa ta'us, hirriiban ta'us, dammaqiidhaan ta'us, bishaan utaalu sun irraa argamnaan alaaman duraa namtichi kun ballagee jechuudha, achirraa kaati jechuudha. Akka shari'atti amata 15 yoo ihtilaama kana arguun aalama nama guddaa keessa si seensisa jechuudha. Aalama dirqama fudhachuu keessa si seensisa. Jiddumattuu wanni irraanfatamuu hin qabne, namumti biroo tokko akkanumatti manaaman isaan wal qunnamtii taasisu arge hirriba keessatti, bishaan isarraa bu'ee hin jiru, umaa isarra hin jiranii beeka namtichi san. Yoo immoo bishaan isarraa bu'ee ni dhiqata ammaawuu jechuudha. Ammumaawuu hin dagatinaa isinummaan kun oduu. Namni tokko akkanuma rafee yoo wal qunnamtii takka taasise, isaa rafu hirriibaan manaaman jechuudha. Yoo bishaan irraa bu'e malee dhiqaan sirra hin jiru. Bishaan irraa bu'u akkamitti beeka? Ni dammaqa namtichi yeroo san, hirriibaa ni kaa. Yoo ammoo jiidha ofirraa arge jechuudha. Namtichi kun ni dhiqata. Yoo ammoo wal qunnamtii san manaaman taasisee bishaan isarraa dhufiin, dhiqaan sirra hin jiru. Ammumaawuu jechuudha. Kunillee gurra nama buunumaan qabu. Kafaltiin qabu, gurrumaa isin bu'u inshaallah. Abshir, irraan kafaltan babaa. Kaduraa maal jenne amma? Ala mallattoon ittiin ballagan, ittiin bakka nama guddummaa seenan kaduraa maal jenneen? Ihtilaama kana jenne. Kalamaanii yoo maal? إنبات شعر خشن حول القبل، rifeensa jajjabaa tokko qaama saalaa biran magarsuudha. Rifeensa biliilii diddiimaa uumaa kan namni qaamarraa qabuumi. Kanoo kanaaf rifeensa kophaa haadanni beeyta. Oromoon akka jette rifeensi tokko nama bira haadan, tokko kophaa haadan jedha. Kan nama biratti haaddatan ni beeytanii mi? Ka kophaa haaddatan yoo? Ni beeytan. Rifeensa saniin akkas jedhaniin duuba. Rifeensi sun naannawa qaama saalatti rifeensi jajjabaan sun nama mayruun namtichi kun aalama nama guddaa keessa seene jechuudha. Masii galee alaaman biroota warri wanni itti sagaleen jijjiiramuu fi afkarroota narraa waa babaasuu fi finnisni fuula faca'uu fi suni namni waa katabu numa jaasani, ta kitaaba sin siimu jira. Ta shari'aan lafa keessa siimu jira. Alaamaa afur afur irraa ta lamaanii rifeensi sun dhiira ta'us dubartii ta'us, rifeensi jajjabaan sun rifeensa biliilii uumaadhaa sana osoo hin ta'in, toora amata 14 fi 15 kanatti rifeensi sun magarraan namtichi kun aalama jirjiiramaa keessa jira jechuudha, gara guddinaa jechuudha. Meeqa? Lama. لحديث عطية بن عطية القرزي قال: عرضنا على النبي صلى الله عليه وسلم، nabi irra nu fidan guyyaa Qureyzaadha. Banii Qureeyzaan tuni ummata tokko kaa Yahudaa ka Madiinaa qubatu. Hedduu nabi irratti khiyaanaa fi ganiinsaa fi dhiibbaa tokko tokko dalaganii, sababaa sanii guyyaa tokko gandi isaanii marfamee, nabiin ganda isaanii marsee صلى الله عليه وسلم, namoota loluu namaan loluu gahe, ka darajaa lolaa gahe, ka lola hidhannoodhaa ka namaan loluu gahe hunda keessaa qaqqabanii, garis fixanii, nama kana guddaa fi xiqqaa adda laaluudhaaf ijoollee xixiqqoo tana achuma baasaniit. Huccuurraa gabbaasanii ilaalan duuba. Kanaaf Axiyyaan kun akkana jee, guyyaa Banii Qureyzaa san akkasi fidamnee, fakaana man ambata, namni rifeensi sun itti mayre, rifeensi reefu jenne sun. Kanoo gizee hunda deddeebanii maqaa himaa ooluun ni barbaachisa. Rifeensi reefu jenne sun namni itti mayre akka nama guddan laalamee ajjeefame. Ammoo namni rifeensi sun itti mayrin daa'ima je'anii gad lakkifame. Ani immoo akka carraa ta'ee nama rifeensi sun itti mayriniin ture, akkasi Rabbi guyyaa san na baase jee duuba. Mucaa kanaa hime duuba. Shuuf, wanni kun nama guddummaa aalama gartee daa'imummaa irraa jirjiiramu agars daliilli kanaa jee. وقال الترمذي هذا حديث حسن صحيح والعمل على هذا عند بعض أهل العلم. علماء قريب رتي خنرت هجة أنهم يرون الإنبات بلوغا، رفينس سن نما بيرون بلغن جتشون إن لم يعرف احتلامه. laal، gurbaan kun akka reefu jennetti manaamaan wayillee arguu haa baatu, umriin salleen beekamuu haa baattu, rifeensi sun mayruun alaamaa nama guddaa ta'uu agarsiisaa jaan. Lamaami. Sadaffaan itmaamu 15 sana, ama 15 guutuu. Nam tokko ama 15 guunnaan dirqama soomanaa, kasalaata, dirqama haraamirraa fagaatu, hayoo waa balleeyse adabamu, dirqama shari'aa keessa seene jechuudha. Walaa rifeensallee hin baasin, walaa manaamaan ihtilaamallee argin, kanuma kanaami ama 15 guunnaan aalama daa'imummarraa bahe jechuudha. Soomanni sirra waajiba, salaanni sirra waajiba, yoo waa balleeysellee adabbiin shari'alleen isa laalchifti jechuudha. Waa meeqa amma? Sadii. لحديث ابن عمر، حديث عبد الله بن عمر، أن النبي صلى الله عليه وسلم، نبي كين صلى الله عليه وسلم عبد الله بن عمر كان رفدا قيا لولا أحد isaa amata 14. Ijoollee tana dirqiin duularraa dhoorkan, ijoollee sahabaa san. Akkana bobboochi ijoolleen nagalmeeysaa jettee duuba. Karoo karaami warra duulu keessa nagalmeeysaa jedhanii daa'imni as ciisa duuba. Laalanii booda masiyati daa'imaa kun jedhanii oofan firraa. Kana Abdallah ibn Umar nabi bira na fidan amata 15, amata 14 umriin tiyya jee. Nabiin naaf hin baqqaasifnee jee, deem firraa na jee, na oofee jee. Ammas guyyaa lola Khandaq na fidan jee, anaa umriin tiyya amata 15, ammaa 15 guute jee. Dhufe jee amma nabi irraan bas. Amma na galmeeyse jee nabiin sallallahu alaihi wasallam amata 15. Daa'imummaa fi wanni jidduu jarri amma 18 kaayatanii beeytaami. Shari'aan eenyuma 15 keeyse duuba. 15tti maasha Allah. Ijoolleen fitti taphati baabaa kiyya. Mucaa xiqqaa tokkoon salaati jee mucaa kiyyaan gaaf tokko. Akkami salaata Rabbi dhiifta jee lolee balaa buuse. Baabaa, ana wayi nama 7 ga'e naan jee bara. Ati ijoollee tana waan beeytu seeteefi dhuguma amma 7 san hin geenye beek. Akkami waan san beekee ajaa'ibe ati. Namni ijoolleen ni jira amma. Akka ati ilaaltutti daa'ima namni jedhani ni jiraa hin siin jee. Eessa jira daa'imni baaba? Daa'ima jettee of hin dogoggorsin adaraa. Ani waan sii dhaabu, daa'ima namni kun jettee duba dogoggoran seeni biratti ati duba. Hin jiru daa'imni baaba. Amma 15tti ilmoon abbumaa fi haadha'uu gurguruuf deemti bara. Rabbumaa rahmata nuu godhe malee haadhuma abbaa'uu magaalaa dhaabdee ni gurgurti. Ayiliin irraa saffaramtee irraa haftee duuba. Kanuma kanaaf rahmatumaaf Rabbi jalaa baase. Amma 15 nu galmeeyse je nabiin, loltoota keessatti nu galmeeysee je. قال الحافظ في الفتح قصة عبد الله بن عمر كان دليل godhatanii namni amata 15 guute ahkaamni islaamaa ka nama gudda irratti dalagu hundi isa irratti dalagan. Wani nama gudda irratti dalagu hundi irratti dalaytiya. Ibaadattis ni dirqama, adabbilleen irra jirti. Yoo duulallee qooda argata, kana hundaa irra jira jedha. Meeqa lakkoofne? Sadii. Afraffaan yoo dubartii taate xurii reefu jenne sanii fi dayiinsa jechuudha. Intala dubraa takka wanni kun waan jirjiirama umrii namaa keessa nama dhufu, daa'imuma nagaan guddataa jiru tokko darajaa takka gubbaa hoggaa gahe wanni haadhatti dhufu sun itti dhufte, xuriin sun, miciyyoon sun achii booda dirqama amantii fudhatte jechuu agarsiisa jechuudha. Yoo dubartii ta'e kanaa jira duuba. Qad ajma'a al-ulamaa'u alaa anna al-heyda buluughun fi haqqi an-nisaa. Ibnu Hajar akkana jee, ulamaa'iin Islaamaa hayyoonni irra walii galanii jiran dubartiin xuriin sun itti dhufnaan dubra tokkotti achi booda aalama nama guddaa kee seente dirqama fudhachuu seente jechuudha. Sharxiin afraffaa fi shanaffaa Asirrattin isinii dhaaba. Akka boru jiiltanii hin hafne har'a asuma isinii dhaabe. Yoo Rabbiin keenya fedhe inshaa Allah darsii dhuftu keessatti ulaagaalee man barnootatti man barnoota Ramadaanatti galmeeffamuudhaan lakkaawaa ture ni beeytaami? Kan okalaami. Amma afraffaa fi shanaffa irratti dhaabbannee waan xiqqoo wal qabatee nu dheeratu. Yoo Rabbichi nu eege boru asrii laalla yoo Rabbi fedhe. Subhaanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an laa ilaaha illaa anta astaghfiruka wa atuubu ilayk. Namni farshoo dhugee sakraanee uf wallaale qadaan irra jiraa je'ee katabe. Silaa qadaami odo maltee kadachaatti godhani duuba. Dachaa godhuun nama dhiba malee silaa inni sun Ka dachaa itti godhanii adabaniini silaa inuu qadaa tokkicha dhiisii jechuuf hin jiru. Ka tokkoo woma gaafatanuu hin qabu jechuuf.